akkam jirtu jedhe obboleessi keenya Hacaaluun torbanoota arfan darban kana namni hundinuu gadda guddaa keessa akka jiru nan beeka. Sababi isaa nama nuti baay'ee jaallannuuf kabajnu obboleessi keenya Hacaaluun du'aan nu biraa dhibamuunsaa baay'ee kan nu gaddisiisudha. An akka nama afaan barate tokkotti Hacaaluun hidhata hojii keenya akka ta'etti namana. Sababiin isaa afaanni tokko hin guddate kan nuti jennu yookaan immoo afaanni tokko hin dagaage kan nuti jennu karaa hundumaatiin gaafa dagaagudha. Anamma kanan dubbadhu viidiyoo isa duraa irrattis akkuma isin argitanii an waa'ee afaaniif seera isaatiiti kan dubbadhu. Obboleessi keenya Hacaaluun immoo karaa aartiitiin, karaa seenaatiin, karaa garaagaraatiin afaanni kun akka guddatuu fi yaalii guddaa hojjetaa ture sababii ta'ee fi hidhata keenya keessaa namni tokko akka dhabneettidha jechuudha anaan kan natti dhaga'amu. Kanaaf gadda guddaa natti dhaga'ame gamanumaan ibsachuun barbaada. Egaa Rabbi maatii isaatiif Oromoo hundumaaf nama quuqamaa saba kanaa qabu hundumaaf jajjabina haa kennu jechuun barbaada. Egaa amma gamanumaanii gara isa har'a dubbachuudhaaf yaadeettini darbuu barbaada. Har'as kan hin dubbadhu waa'ee afaaniiti. Egaa waa'ee afaanii dubbanna. Maqaan koo akkuma kanaan dura isin ibsee Dr. Tuujubee Amansaati. Afaanni maali isa jedhuuf namni hiika hedduutti kenna. Beektoti baay'eenis hiika baay'eetti kennuudhaaf yaalii godhanii turani. Garuu afaanni kanadha jedhee namni dimshaashessee walitti qabee kaa'ee afaanni kanadha jedhee kaa'ee hin jiru. Afaanni jalqabaa isa kamidha? Nama hundinuu gara ofiisaatiitti harkisuudhaaf yaalii godha. Garuu namooti adda addaa yaalii garaagaraa godhaniiru. Inni kun isa kam isa jedhuu fi hamma ammaatti beektotiyyuu ofii isaaniitii bira hin geenye jechuudha. Kanaaf kan walitti qabanii isaan kaan waa'ee afaanii dubbachuurra amala isaa dubbachuutu salphataa isa jedhudha jechuudha. Kan isaan kaan mee gara afaan keenyaatti dhufnu gara afaan Oromootti. Viidiyoo darbe irratti akkuma isin argitanii afaanni kun afaan Oromooti isin jedheera. Qubeen inni fayyadamu qubee afaan Oromooti jedheera. Kanaaf afaanni Oromoo kun qubee afaan Oromoo fayyadamu kana akkamittiin itti fayyadamuu qabnaa isa jedhu yookaan walumatti qabaatti waaltina afaanii isa jedhu irrattanii waa dubbachuu barbaada. Yeroo baay'ee namoonni kitaabas yeroo barreessan ta'u yeroo walii wajjiniin dubbatanis ta'u waan adda addaa irratti wal falmanii gara warra afaan kana qoratee dhufaniitu kun akkamitti barreeffama, kun akkamitti jedhama, abaluu akkas jedhee, kun akkamittiin akkas ta'a, akkas ta'uu hin qabu ture isa jedhu waan baay'ee dubbatu. Akkas jechuun maal jechuudha? Afaanni kun waal ta'ee seera kanatu ittiin dubbatama, seera akkasiitiin barreeffama, seera akkasii qaba jedhee namni lafa kaa'ee sanaan hojjetaa jiru hin jiru jechuudha. Kanaaf barreeffama isa tokko irratti gara biraa argitu, isa tokko irratti gara biraa argitu. Isa gara biraa dhiisa. Yuunivarsiitooti afaan Oromoo akka dipaartimentiitti bananii even haga PhD'tti kan barsiisaa jiran jiru. Garuu yuunivarsiitoota kana hundumaa keessa yoo ilaaltan jechooti yookaan terminoloojii isaan ittiin gargaaramanii barataa barsiisan illee garaagara. Kanaaf an ofii kooti barattoota sadarkaa digirii lammaffaa baratan yeroo barsiisu yeroo yuunivarsiitii akkasii turre Jimmaatti akkasitti baranne, Haromaayaatti akkasitti hin baranne, Wallaggaa yuunivarsiitiitti akkasitti hin baranne, iddoo akkasitti hin baranne, kolleejjii Naqamteetti akkasitti baranne, kolleejjii Jimmaatti akkasitti baranne, Mattuutti akkasitti baranne. Nama hundumtuu jechoota garaagaraa isinitti himaa jechuudha. Wanti lafa taa'ee kun ittiin barsiifama jechu kun akkas jedhama jedhu hin jiru jechuudha. Nani beekaa beektoti afaanii yeroo garaagaraatti aadaaf turizimii keessatti gumii qorannoo afaan Oromoo jedhanii walitti qindaa'anii afaan kana waaltessuudhaaf yaalii gurguddaan godhamee ture. Hin beeku hammam akka isaan milkaa'inaan raawwatan. Utuu milkaa'inaan isaan raawwataniiru ta'eeti har'a jechooti kun akkas jedhama jennee waan adda addaa dubbachuu hin dubbannu ture sababii ta'eef waan milkaa'inaan raawwatanii lafa kaa'anatti fakkaatu. Rakkoon afaan Oromoo qabu inni guddaan kan ani ofii kooti yaadu kan namni baay'eenis yeroo teenyoo waliin dubbatu afaan kana
namni Oromoo ta'e hundinuu waan beekutti fakkaata. Namni Oromoo ta'e afaan Oromoo beeku hundumtuu waa'ee seera afaan kanaa waan beekutti fakkaata. Kanaaf akkas ta'uu qabu akkas ta'uu qabaa jedhee siin gorsa nama hundumtuu. Qorannoodhaan bira gaame akkas yoo jedhame no ani immoo Oromoodha kanaaf iyyuu akkas ta'utu irra jira jedheeti kan inni dubbatu sababii ta'eef yoo isin loqoda Booranaa na hubadhaa loqoda jechaan jira. Loqoda jechuun diyaaleektiidha. Loqodiif afaan garaagara baasnee akka ilaalluun barbaada. Afaan yeroo jennu termii afaan Ingiliffaatiin language jedhu bakka bu'a. Loqoda yeroo jennu immoo diyaaleekti isa jedhudha kan inni bakka bu'u. Hin ilaalla hiikalachuu. Egaa loqoda Booranaa namni dubbatu tokko loqoda Maccaa keessa inni jiru laguu isaaf ta'uu danda'a. Harariin kan dubbatu loqodi Tuulama keessa jiru isaa fi kan Saalfii ta'uu danda'a. Garuu akkamittiin kana walitti finne iddoodhuma jirutti namni wanta naannoo isaa jiru dubbate garuu kan nuti xiyyeeffachuu qabnu barreeffama yeroo barreessun televiizyinii irratti yeroo fayyadamnu raadiyooniidhaan yeroo fayyadamnu barreeffama yeroo barreessun kitaabota garaagaraa yeroo barreessinu yuunivarsiitiilee keessatti yeroo barsiifnu beektonni adda addaa dubbii yookaan ispiichii yeroo godhani dhiifama naa godhaa kanan Ingiliffaa hiika isaanii fayyadamuu fi afaan kanatu of dadhabe jedhee utuu hin taane namooti afaan hin baranne yoo jiraatanii jechaan jedhu qaluu fidhiisuu danda'a sababii ta'eef isaanii wajjiniin salphaatti akka waliin dubbii geggeessinuuf jedheenidha kanan kana dubbadhu. Egaa namoonni waltajjii gurguddaa irratti dubbii yeroo godhanii dubbii godhan kana keessatti wantooti isaan fayyadamuu qabanii wantoota seera afaanichaa eegee nama hundumaaf salphaatti galuu danda'u kan waal ta'e ta'uutu irra jira jechuudha. Tole waaltina jechuun maal jechuudha? Waaltina jechuun maal jechuudha? Waaltinni ofii isaatiif adeemsa. Afaanni tokko hin waal ta'e gaafa jennu adeemsa keessa darbuu qabu sana keessa darbeetu dhaqee waan ta'uun irra jiru ta'ee jechuudha. Adeemsa maaliiti? Adeemsa loqoda tokko fudhannee yookiin loqodoota hedduu jiran keessa stiil loqoda meeqatu afaan Oromoo keessa jira? Kanarratti illee namni qodarannoo gadi fagoo geggeessu hin jiru. Inni kaan amma fakkeenyaa fi jalqabaa fi kan kanarratti hojjete nama Bender jedhamudha. Kitaaba isaa bara 1976 barreesse keessatti kana fayyadamee jira. Garuu akkamittiin qoodee naannoodhaanidha kan inni qoode. Iddoo meeqatti qooda? Iddoo 8tti qoodee jira. Isa booddee isarraa fudhatanii Giraag faa waa jedhaniiru. Inni immoo Giraag akkamittiin qooda? Moor kan inni irratti xiyyeeffate loqoda Maccaa Oromoof Wallaggaa jedheeti kan inni hojjete kitaaba isaa. Kan inni irratti xiyyeeffatu inni guddaan isa kamidha? Naannoo jiru sanarrattidha. Innis ammas ji'oogiraafikal yookaan immoo naannoodhaanidha kan inni qoodee jiru. Lafaanidha jechuudha. Garuu kan nuti loqoda irratti xiyyeeffannee gargar qooduu qabnu kanadha inni jedhu gaaffii guddaadha. Inni ittaanu Profeesar Baay'eedha. Yeroo PhD isaa hojjetu namni kuni qoodeera. Namni kun dubbata afaan kanaa miti. Isumarraa fudhataniitu namoonni iddoo 5tti, iddoo 6tti, iddoo 4tti jedhanii qoodu. Yeroo dhiyootti Dr. Fedhaanii akka namootarraati hamma danda'ametti jechoota guuree jechoota kana akkaataa eksperimentiidhaan hojjetee ture. Inni kun xiqqoo fooyyee qaba. Garuu namoota non-linguist yookaan immoo namoota xinqooqaa hin baranneef yookaan immoo xinqooqa gadi fageenyaan hin baranneef hiikuun isaatti ulfaachuu danda'a. Egaa afaan tokko waaltessine yeroo jennu yookiin luga tokko fudhanneetu sana keessaa baafnee akkaataa itti adeemsa isaatiin waaltessina yookaan immoo luga keessaatii jechoota walitti babaafnee beektoti walitti dhufanii kan afaan kana qoratan qindeessineetu waaltessinaa jechuudha.
waaltessuu keessatti jalqaba hin filatama. Isa booddee isa filanne kanatti hiikatti laanna. Isa hiikatti laanne kanammoo akkaataa inni itti adeemuu danda'utti yookaan immoo akkaataa namaaf galu goona isa booddee fudhatamummaa argateetu afaanni kun afaan waal ta'edha jedhama jechuudha. Maaliif rakkoon keenya yeroo baay'ee namoonni ittiin nu komatanii afaanni keessan iddoo adda addaatti akkas jedhamee dubbatamaa. Kanaaf afaan Booranaa, afaan Wallaggaa, afaan Shawaa, afaan Jimmaa, afaan Mattuu jedhama malee Loqodallee jedhamee haasa'amu jechuudha. Kanaaf afaanni afaan waliigalaa sabni tokko ittiin waliigaluudha. Loqodi garuu sababa fageenyaarraan kan ka'e sababa hawaasa keessa karaa garaagaraatiin walitti gargar fageenyi garaagaraa jiruun kan uumamurraa kan ka'e jechooti ollaa jiran irraa fudhachuudhaan yookaan immoo jechoota ofii isaanii inni lixarra jiru isa baarra jiru inni kaabarra jiru isa kaabarra jiru wajjiniin jechoota haaraa uummatan yeroo isaaniitti waliigaluudhaa fi itti adeemanii jechuudha. Yeroo loqodatu tokko fudhannee waaltessina jennu hankoo caala jedhee abaluun isa jedhuttidha jechuudha kan namooti baay'een adeeman. No, kana miti garuu baafnee namni biraanis kan ittiin adeemuu danda'u. Amma afaanni keenya afaan federaalaa ta'u afaan keenyaan jenna garuu maal lafaa qabna. Kanaaf bu'uura waan ta'e tokko lafaa qabaachuutu nurra jira sababii ta'eef afaan waaltessuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Gara fuulduraatti gadi fageenyaan irratti haasofna. Namoota beektota garaagaraa wajjiniinis haasofnee waan gara fuulduraatti adeemuun irra jiru irratti hojjenna. Garuu namni hundinuu kan beekuu qabu afaan waal ta'uun ofiisaatiif bu'aa gurguddaa akka qabudha. Kanaaf beektoti iddoo garaagaraa jirru. Yuunivarsiitiilee garaagaraa keessa kan jiru biyya alaa biyya keessa kan jiru kan irratti hojjennee bu'uura kan ta'e afaan keenyaaf lafa keenya bor irratti hojjechuu danda'utu nurra jira jechuudha. Nan abdadha kana beektota afaanii wajjiniin dubbadhee marii isaasiniif dhiyeessina jedheen yaada. Har'aaf garuu wanta an arma dubbachuu barbaade asuma irratti dhaaba. Teessanii waan na dhaggeeffataniif ulfaadha.